Aaliin tante firri kee gisa si nyaate. Mee fakkeenya fudhadhu anarra. An amma fakkeenyaaf umriin tiyya meeqa akka taate waan fedhe jee waan fedhe jee soddomamma kara soddomatti ol yaadde hoofaan feete jee qanna si baay'isi. Mee soddomaa godhi fakkeenyaaf. Tana achi gizee amma tana booda dalaydee amma saarawatti keef fakkeenyaaf si anaaf si godhe bar fakkeenyaaf si galtee warri akka kiyyaa baay'eedha fakkeenyaaf baay'eedha. Ilmoo ifii tanaaf namni hin yaadne obboleessi kee yoo si hin yaadne obboleettiin tee yoo si hin yaadne ati maaliif jiraatta addunyaarra maali fira keetirraa mura ani rabbiin kunis gizgizeen ajaa'iba nattaa bar aalii haq ayii sanuu bar wayyoo haqa obbolummaan beekan haqa ollaan beekan haqa firummaan beekan zallameen beekan ammallee fudhatee yoo fedhan na dabale siin jechuu danda'an mufaajaa si dhufan si galte mufaajaa si dhufuu danda'an mufaajaa si dhufuu danda'an sin jee wallaahi laazim gaafa ati galte hiriyaan tee tun dhalte sadarkaa wayii keessa bultii fi ufattee bultii keessa jirti si galte Tuun ammoo taati barnoota keessa dhiiste barattee hojii qabatte fooyyahina takkaa damooza isirratti arkatte dhugaan sitti hima takkaa barnoota isii sadarkaa irra dhiise keessa sadarkaa fooyyahina biraa baratte waan dhugumaan siin jechu jira wallaahi laazim yoo daldalaa taate daldaltee carraa meeqa hattaa osoo kasaartelleedhaan hiriyaan teeta biyya dhiiste karaa ittiin caban meeqa barte kasaartellee yoo ta kasaartellee jiraatte hiriyaan tante hiriyaan teeta kasaartellee yoo jiraatte xariiqaa ittiin karaa ittiin kasaaran barte wallaahi laazim ati gaafa garte bismillaahi rahmaan rahiim jettee haarawatti eegalte jechuudha nama booda takka ifiin taatu takka isa waay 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 su'uudii midhata dhalaa biyya arabaa yaa salaam ay rabbi yaa dubbatu wallaahi yaa ijoollee tani garaa keessan hidhadhaa Block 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 fira keessan guutuu godhaadha. Wallaahi tattaa tokkichaa si fayyadu qofa. Yoo jaarsi kee si fayyade jaarsa kee qofaa wajji jiraadhu. Haadhaa fi abbaa kee maan taane gatarkisii block gatarkisii block obboleessaa fi jinni namni si jaalatu yaa yaa dubra keenya ijoollee Oromoodhaan amane waan takkan si hima. Namni si jaalatu siif yaada. Haati tee ta si jaalattu jireenya keetiif si yaaddi. Obboleettiin tee ta si jaalattu jireenya keetiif yaaddi. Namni jireenya keetii yaadin maallaqa fidii malee si hin yaadne gaduma harkisii block itti harkisi sodaatini. Wallaahi laazim. Wallaahi itti harkisi. Maasha Allah. Firummaa ta isaan hin beekin ati hin beekin. Si galtee hin beekin. Feetu sheekkotii irratti ergadhu sheekkotii irratti ergadhu niiraa kan kee maal abbaa isaanii haa biyyee nyaatanii haa daaraa keessa gangalatanii wallaa sheekkotii irraa raqama kan kee itti fudhadhu sheekkotii waan namaan tuytu silaa hundi sheekkotii gisa sin jee simbuloo sheekkotii ganda keessaa tomo koofiyyaa xaaqiyyaa kaattee tama akkanatti gartee walam zalam jettu jireenya harkaa imaanni gartee xixiqqaa tokkoon deemsanii miti beekgaa sheekkotii gurguddoo akka raayyaa akka mixirqishee kana gartee raqama isaanii barbaaddadhu haala hojiitii irra gad argadhu afaan haxaawwadhu akkasi bareedaan wallaahi laazii malee asii ani warra Itoophiyaa ani ta warra Itoophiyaa nama maqaan dhayina uuu